Imimmaan keennan qoorree inuma rooba ammallee gaddi Oromoo kun yoom gammachuutti hiikamare. Bara wayyaaniin bulchitus imimmaan buusaa turre kan Oromoon ofiin jedhus rakkoo keennan furre. Ka sila afaan si kennu waan nyaannurraa kunne duuda nutti galtee ilmaan teennan finne. Osoo lammii koo bahaa dhihaan dhuman, osoo barattoonni Oromoo yuunivarsiitii keessatti reebaman, osoo hayyoonni Oromoo qe'ee isaaniitti doorsifaman, osoo xiqqaa guddaa rakkoon bobeessitu miidiyaa keessaniin milkii odeessitu. Horma gammachiisuuf sirna nama nyaataa nurratti leellistu. Akki nu yaadneef akki isin yaaddan waliin gitu bilisoomni akkamitti jenna osoo lammii tiyyaa rakkoon bobeessitu. Nu keessumaa baatanii nurratti boontanii isa nuuf dubbatu silaan jaalattanii saba aarsitanii ofitti kaaftanii. Sagalee uummataa irraan tarkaanfataa kaan guurtanii kaawwan galaafataa baruma baraan osoo namni keenya dhiigu horma gammachiisuuf horma jala fiigu. Afaaniin bilisoomni bilisoomni jettan meetire meerre inuma dhageenya gurratti barattoota Oromoo alagaan reebsisaa kaan hidha guuraati. Meetire bilisummaan nuti hin argine. Bilisummaan isin baantan afaan irra hin darbine. Irra deddeebi'ee kan nuuf gaafadhu har'allee hiikkaan bilisummaa kun isiniifuu hin galle osoo isiniif galee fala nuuf gootu malee teessaniifuu gandatti galtanii akka saree kajeellaa bartanii. Gaafii uummataan deebifnaa nu dhiisaa jettan. Maaliif isin dhiifne? Akkamitti isin dhiifne? Ilmaan aayyaa galaafattanii kaan hidhatti ol darbattanii nu dhiisaa jettanii xiqqoollee hin qaanfattanii.